Kanaaf fayyaa. Jaarsa keessa bira naa jiru. Jaarsa kiyya naan jette seenumaa tolu. Egaa. Na gaddeessa kaa. Gattaa goota taasisa kana. Na gaddeessa. Gattaa kan tokko gattaa si gattaa. Intala tana bilee kanaan giraasii fixa. Ablee dhala lafa kaayi. Gattaa Na gaddiisi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, akkam nagayaa qabdanii jirtanii jabaatanii isiniin jecha, har'a mana duniyaattiin deema. Duniyaa waliin illee wal dhiyeenya hin qabnu, xiqqoo jaarsa isiirraan eeydi jechuudha. Akkuma dhugaatti dhugaa dubbachuu fi jaarsa isiitillee hojjaasee hin beeku, maaliif akka irraan eeydu hin beeku. Garuu ani har'a garuu mana sii jechuu dhaqeetiin jaarsa isiitiin kaameraa irra dabaleen jaarsa isiitiin kaameraa naa dhoysii hin jeeni, haya naan jee. Eegan akka mana jirtu gaafadhe booda jechuudha. Dhaqeetiin akkuma dhugaa piraankii irratti dalaga jechuudha. Ani dhugaan na fuudhe kana dura jechuu jalqaba osoo YouTube keessaa hin galin piraankii wayii naaf inni isii irratti dalaguu turre. San booda dhugaan hinaafuu eegalte, piraankiin san dhugaatti fakkaateensaa dhugaan hinaafuu eegalte. Amma garuu piraankii san hojii ol qabsiiseetiin jechuu an dhugaan jaarsi keenya fuudhee mana naa kireessee mana hunda naa farrashee akka nama takkaawaa inni turee isaa dabarsetti hin dhaqee. Eegeensa dhabeesiin fuudhuu dhufe kee ja'anii, eegee isiin dhufte booda maal akka jettu walumaan laallaa. Amma mana hin jira, ani deemuuf hin deema, dhaqeetiin jechuu boombiitti dhosa, maal akka isiin nu gootu walumaan daawwannaan afaan tura afeerraa kiyya. Baay'ee baay'ee. Amma kaameraa dhokansee fiitiin jira. Waan isin dalaguu deemtu garuu ani hin beeku. Isumaan egaa ayyaan hoggaa dhufte ni agartanii nageetti. Seenaa. Seeni banaadha. Seeni seeni. Maal jirtu? Allah taa'uutu jirtu. Na dhostee gaa kaamera. Kaamera si dhoksee. Duniyaa sir. Mana jirti. Mana kan jirti. Saam kan ani sirbiratti hin jira, boombii kilooseetiin deema. Yaameetiin jira. Dhuftee? Hoseen. Maal godhu jirti? Wallah mana san keessa taa'ee televiziyoona eegu jira. Bar dhiifama inni agarree isiin agarree yoo. Isumaan si yaame. Asumaan na yaameen seera. Ammatti osoo Adina salaamu baatu shaakkoon qabu. Jagara galchitee uffattee seera. Jagara galchee rufannee dur ishee namni jagara galchee ta'a. Akka wanna guddaa kana taa godhu. Yaani yoo salaamee mishee salaamnaan isumaan rakkoo qabu. Isiin rabbiisee. Maala isin aali nagaati? Aali nagaati, laakiin kan salaame yaani akkasuma. Akkuma akkuma. Ergeemma. Haati rakkoon qabu, isiin waan keessa jiru akkana isii godhaati. Maal jettu? Rakkattee godhattee godhachuu baattee wanni dhufu hin jiru kasii dhiisi. Maal nagaati? Maal isaa dhufte rayya? Ani kaarra na jabaateet maan dhufe. Maal si jabaate? Si dhukkuba? Gargaarsa beekaa? Fayyaan qaba. Gargaarsa beekaa? Astaghfirullah. Fayyaan qaba, gargaarsa maaltu godha fayyadadha. Na jabaattee maal dhufeette? Sanirraa isin jette. Jechuun kaa ni jiraami. Atillee hin beekuu baattu, har'a baruu qabda jechuudha. Maal hin godhu? Waan hundaa. Maal namaa sirraa dhukkubsate jette? Namni irraa dhukkubsatu gargaarsa kadhata dhufa. Kaayoo gargaarsa fa'aa barbaaddee ni jiraami. Kaayoo keenya gosarraa gurraa yoo namni dadhabees gargaarsa guddaa keenyaa hin danda'u immoo siif kannaa. Waan akkasii rabbi narraa qabu. Maal nagaan? Nagee. Yaani nayaamtanii waan nayaamtaniif barka film ajaa'ibaa tokko deemu jira, saniifin jarjar jira. Filmni ajaa'ibaa maal gadi? Filmni ajaa'ibaa waan filmni ajaa'ibaa waan jedhamu filmni mana sinimaa gadi kan jedhamu mana jirra. Ajaa'iba. Filma tokko wala filmeentii hafanii ilaalaa sun beektan saniifin afaan jarjar jira. Amma obar Yaani televizyiina waan taate. Isin filma maal beektu? Dalaguuf deemta. Waatu filma san dalagu jiru jiru jechuun jechuun fakkaatee bara. Laa, ani sanii miti, filma ilaalu jira, filma waa ajaa fardiilee qabaattan na gaafadhaan hin deemaan isin jedhe. Maayii egaa haala mana sana dhufee. Ati filimni gisee meeshaa isin daawwa hunda isin godha. Laakiin akka filimni jiru haa ta'u kan gooni beekaa hin jiran. Ati immoo shaayii illee hin feetu kan nuti aan shaayii hin dhufne shaayii hin barbaadu. Ni asii ni ani. Eessi ana baanta? Ana baanta? Ati maal na jalaa gosa asii. Eessi abdi baanta? Ni ana ettee. Ani aan. Eessi yaadan? Maal deemuu hin danda'u inni. Eessi yaadan? Hara feenee aan deemaa si naqa. Isa moo? Eeyyuu. Akka abbaa mana kanaa ta'e maali? Ni irraanfatte moo qalbii dagara Irraanfadhe irraanfachuu baadhillee haa jira rakkoon qabu. Ayyee. Saniifuu isa fuudhu dhufte. Isan fuudhu dhufe gaa ni tura. As xiqqoo jaarsa nagee gaafatii jira. Ni tura gaa har'a fuudhu sun dhufe. Har'a ni fuudhuuf dhufte. Duraan isheen dhufa. Nan beektu. Haa duraan si bira jira. Wayi maakkanatti hedduu na kabachiista. Ishina godhu jirta masumarraa nu gosa. Laa duraan na bira jira. Har'a narraa maqee har'a sirraa kayaaba godhee isa fuudhu dhufte. Filma keessa. Yaani naaf hin galle. Ati maaliif yaamtaa osoo isii duraan? Maaliif yaamtaa? Laa tumma nagaa naan salaamu fedhii. Ani maal salaama jeeti gaamu jala deemtaa maarree akkana godhatti hin seeneree. Akkam jechuudha gaa. Deem filma keessa deem. Maaliif numaatu bakka ni aanaa jette filimnummaan sanuu hara fedhe haa dhaqu ni hin taa'u haa ni aanaa usin jechu jirti. Bar ni aanaa usin jechu jirti. Eessa wajjaatan hojii hariiroo qabdanii si hojii. Hariiroo wajji qabdanii. Qabdee maali si hoo kan hin gaafadhu si hojii hariiroo qabdanii. Ajaa'iba ajaa'iba wallah ajaa'iba qabdan. Ajaa'ibni jiru. Ni aanaa jaarsa kan ta'a. Inni jaarsa kee akka taate hin beektu. Isaa jaarsa keeti. Maali riibaa kaatee dhufte fuulatti kanneen mee yaa bishaan dhuguu isin jee dubbii eessa sanarraa. Maal ati maal taate sila? Jarjartee waan. Anaa jarjara. Itti himne ati. Maal Itti himne waan jiru hunda. Akkam mana kophaa. Naqaa wal godhannee jirra barnaa. Naqaa wal godhatan duuba inni meeshaadha kalaasuma za'a 24 na bira ta'a si bira dhufne ta'e. Dirqama gaa. Eessa guyyaa dhayitaa ammoo guyyaa akka dalagaan deemetuchitti maqanii. Aslan atis dhalaadha anis dhalaadha. Anis dhalaadha. Ana akka inni. Obboli jaarsi sagalsitti waliin fakkaatiin jaarsi Jaarsa miti tasgabbaa'ee inni akkanii fi Dhaga'ama maal si dhaga'e? Usammaa tifaan fedhe. Wanni isin jettu kan dhugaadha. Amma ati ilaala as beeksisuuf hin dhufe ati quban qabdu. Fuudhuu hin danda'u. Fuutuu waan gubbaarra fuuta dhalaa meeshaarra fuudhi malee ati narkachuufu sila du'aayii godhachuu qabdaa dhalaa irra fuuta. Atis mana kan jirta ishinis mana si jirti. Amma la wanni isin jettu tun dhugaadha. Gattaa'ee tasgabbaa'ee dhugaa miti. Tasgabbii fi jinni hin beeku. Tasgabbii fi jinni hin beeku. Gattaa'e. Dhugaa isii fuute. Amma isii lubbuu teetirraa ka'itinne. Oo gattaa'e ibsi. Walaa inta dhugaan kaasa godhate. Gattaa'e. Maaliif hin gattaa? Inni dhugaa waan si keessa. Nan godhanne gattaa'e. Dhugaa waan si keessa jiru. Ay maqatu gattaa'e. Annan qabini. Gattaa'e. Eegoonni isin jettu tun dhugaa laate nan qabin. Nan qabin. Akkam fedhe? Kan irraa gabbenta. Gattaa'e kana asirra tasgabbaa'e sittiin himaa gattaa'e. Kophaatti irraa dalagaa kan Ati irraa dhalaadhaa mi asittiin himuu dhufe gattaa'e. Wanni tokko wanni ittiin Eessa bakka itti gabbaatu? Kan ibee dhiifamaa hojii. Eessa bakka itti gabbaatu? Laal ana barsiisti immoo ani mana yoo mana ba'uu feetes ati yoo mana ba'uu feetes tamaam ani mana naaf harrashee mana naaf reessee mana naaf harrashee mana oowwaan qabu. Bees mana Isaan hayyatti hin mana si gala. uwwise. Wallaahi. Anaa deemu anumaa lubbuun jiru. Sumaa lubbuun jiru. Anaa lubbuun jiru. Dhageegaa amma sumaan beeksisu. Ana beeksisuutti. Kan ibee mee dhiifamaa hojii. Maali? Kan mata biraa. Ta biraa irraa yoo barbaadde mana kan. Siin agarsiisaa mana kiyya laaluu feetaa? Ana gaa. Wayi mana kan hin agarsiisne. Waa fagoo illee hin doti. Hai. Dhugaadha wanni isin jettu. Isa fuudheetiin jiretta. Fuudheetiin jiretta. Hai gabbee jechuudha. Mucaan ammaa tumuu feeta. Jaarsa nu jalatti hin tumin geelee. Jaarsa siin tumaa tuma isa tumuu baadhu. Geelee Siin tuma hin jirte inni siin tumaan jaarsa jalatti hin tumin naan jetta. Eessatti? Ai hotu deemne hotu deemne gattaa'e. Hotu gattaa'e. Inni deemna reefu deema. Bayyinarraa hotu. Dhiisee jaarsa kiyya. Nagee yoo feete gabbee. Isinis bakka itti Jaarsa kiyya dhiisee deema. Obboleessi jaarsa keetii miti kiyyaati gabbee. Jaarsa kiyya. Jaarsa keetii. Eegee obboleeyyan darga dhiisi. Gattaa'e gattaa'e. Ati harkaanuu naan tuqne. Gattaa'e nama. Harkaanuu naan tuqnetti yaa mana firraa hin baasa. Yoo isii kanas ta'e anis ni deemne. Ati gaa. Ar mana kana gabbee. Ar Ala dhiisii saree. gabbee. Eessa gabbaatu? Nagee ni feetaami. Nageen feetan gabbee Haala karaa. eega laata itti taayatis. Karaa laa gabbee yoo nagee hafeetu taate yoo dhiigni kee dhiiga kiyya dhiiga saree katoo taate samaal gabbee. Narra achi deemu qoyyaan maal taate? Gabbee kee naamsaan gabbee. Aboo deemu. Yookaan ammoo asiin makaddaa tanaa lafa tanas cuqqaalee akkas hin jiraanne si godhe. Kai ganarraa gabbee. Maaloo? Nurra achi deemu. Haadha ilmaan. Gabbee naan jettaa? Gattaa. Gabbee naan jettaa? Ukkaamseetiin asitti lafatti wanti isii godhe isiidha. Ati na tuqin kaaboo. Na tuqin kaa. Intalaan jettaa isa? Gattaa'ee Waan jaartiteeti isii. wayii. Ayi maali ati nama jeestee jiraachuu deemta. Arra yoon anarra mana kana keessatti hawaalaa isin kan buusin arruma Deema nama. waalaa nurraa buusi. Haala mana irra buuste. Hawaalaan sirraa buuseeti. Hawaalaan sirra hin bu'in. Hawaalaan sirraa hin bu'in. Ayyaan qabdu. Anna dhoytee sitti gaafatama. Irraa qabi jaartii kee. Dhugaan isii fuute. Maaloo? Dhugaan isii fuute. Ayi. Naa himi. Naa himi. Amma gadab gadab. Dhugaan isii fuute. Naa himi. Nagadis. Laal yoo lubbuu tee fuute. Lubbuu tee feet himi. Dhugaan isii fuute. Dhugaan isii fuute. Naa himi. Lubbuu tee feetami. Lubbuu tee feetami. Aslan. Isiin maal? Nuti aslan wajji duune yoo duune illee addan ba'a. Wajji duunaa. Nagadis. Nagadis. Ati maal taate? Dirqama yoo isa dhabsiifacheesu qabu. Jeeseeti. Sanboota duus du'a. Okay, suushuuf jaarsa kiyya na dura du'a. Gadab fayya. Jaarsa keessa dura du'a. Jaarsa kiyya naan jette seenu maal godhu? Egaa. Nagadis haa. Gattaa Du'ee jaarsa kiyya. Nagadis. Gattaa kan tokko gattaa si gattaa. Intala tana bilee kanaan jiraasii fata. Ablee dhala lafa kaayi. Gattaa. Nagadisi. Ayi, ati ablee akkam waan Ablee. deemte isiin maal taate? Deebisi ablee. Gattaa. Fayyaan baate. Intalti jaartii yaate. Jaartii yaate. Gattaa. Jaarsi kiyya. Wallahi prank. Dunia prank wallahi. Prank. Jaarsi kiyya. Ay prank. Jaarsi kiyya. خلاص بروح كتاب براكس Jaarsi kiyya naan jette. Jaartii isaatii prank. دركتاي Prank jaartii Kana isaatii. bira natti. Ablee tana natti. Ablee tana natti. Giraasii kirisii haya. Wallahi prank. Ablee tana اجل natti. الكاميرا Kameraa fi jinni beeku. اجل Kameraa fi jinni beeku. Kameraa fi jinni اجل الكاميرا براكس يقول beeku. Subhanallah prank. Wallahi prank. اجل الكاميرا Prank. Aboo kameraa fi jinni beeku. Jaarsi kiyya naan jetteera. واس Jaartii isaatii prank. اجل Subhanallah kameraa prank wallahi wallahi prank. برانك Piraanki Prank waan wallahi. kanarra dalagaa. Subhanallah prank. Piraanki.